Egaa marree ashamaar kafunee kabajamtootaaf jaalatamtoota keenyaa kuni sagantaa tamsas kallattii qophii keessummaati. Qophii keessummaa keenyaa akkuma asirratti argaa turtanitti yookaan immoo daawwachaa turtanitti hawwii ofishaal qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Armaan dura akkuma beekamu guyyaa kaleessaa fi eelgaddaa qophii adda addaa keessummoota Oromoo kallattii adda addaatiin siyaasaan gargar ta'anillee ilmaan Oromoo obbolawwan waliif ta'an kallattii adda addaatiin isin biraan gahaa ture. Haaluma kanaanis armaan dura keessaayyuu qophii addaa dhalattoota Oromoo biyyoota adda addaa jiran sagantaa adda addaa wal duraa duubaan isin biraan gahaa turuun ni yaadatama. Haaluma kanaan Oromiyaa keessaa Injiinar Abdul Hakiim Yuunivarsiitii Amboo irraa barataa cimaa jedhamuun eebbifamee yeroo ammaa tana koonistiraakshini irratti hirmaatee Oromiyaa keessatti ijaarsa adda addaa irratti hirmaachaa jiru isin biraan gahaa turuun ni yaadata. Marreegaa armaan duras qophiilee adda addaa isin biraan gahaa turuu kenna akkuma beektanitti ta'e har'aan tana mootu qophii shamarraniiti. Shamarran maali kan jedhuu fi sagantaa addaa keenya har'aa keessaa ni barattan. Shamarran akkuma beekamu Oromoo biratti qooda qabsoo Oromoo keessattis ta'e qooda sirna gadaa Oromoo keessatti shamarran wal'aansoo gurguddaa godhuudhaan beekamanii ijaarsa adda addaa keessatti ijaarsa waaldaalee Oromoo keessatti ijaarsa siyaasaa Oromoo keessatti ijaarsa manaa keessatti gaheen shamarran qabdu maal akka ta'e dargaggeessi Oromoos ta'e yookaan dargaggeettiin Oromoo yookaan immoo saba Oromoo kan ta'e kan wallaaleen jiru jechaadha. Kanaaf gaa qophii kiyyaadhaa irratti akkuma asirratti barreeffamicharraa hubachaa turtanitti hawwii ofishaal YouTube chaanaaliin qabadhee isiniif dhiyaadde. Hawwii YouTube channel yookaan immoo official YouTube channelin maali kan jedhu kallattiidhaan isheerraa erga baranneen boodatti immoo yaadota gaggaarii wal wajjin dabarsina. Turtii keenya kanarraayis waa hedduu barattanii dirqama Oromummaa fi obbolummaa maal kan jedhus hundi keenyaaf duuba deebinee kan laalludha. Warroonni nu daawwachaa jirtan amma sirra deebinee baga nagaan dhuftan qophii keessummaa keenyaatti isiniin jedha. Keessummaan keenya har'aa eenyu kan jedhuu fi mee kallattimaan gara isheettiin isin deebise isheerraa ergaa wal barreen booda sagantaa keenyatti seenna. Hawwii baga nagaan dhuftee gara istiidiyoo madda walaabuu YouTube chaanaalitti keessummaa keenya irratti baga nagaan dhufte. Arjee baga nagaan na eegte. Ayyangaa guyyaan har'aa keessummaa taatee kallattiidhaan gara istiidiyoo MWT qophii keessummaa irratti kallattiidhaan dhuftee jirta hawwii. Meegaa duraan dursee nageenyi addunyaa kanaa murteessaa waan ta'eef saba keenyaaf nageenya buusaatiin hawwii ofishaal seenaa keetitti osoo hin darbiin duratti warroota nu daawwachaa jiraniif wal barnoota hawwiin eessatti dhalattee eessa guddatte kan jedhu gaafii jalqabaati. Hawwii ani Arsiitti dhalattee godina Arsii aanaa Muunessaa magaalaa Qancarree magaalaa xiqqoo keessatti dhalattee guddatte. Ayyangaa hawwiin akkas jechuun dubbatte kan ittiin dhalatte Arsiidha. Arsittiin dhaladheen jira jechaa jirti. Meegaa eessattuu dhaladhuu shamarree Oromooti. Har'aan tana biyya baqaa jirta kallattiidhaan jechaadha. Hawwiin seenaa jireenya ishee keessatti maatii isheetiif shamarree meeqaffaadha yookaan immoo shamarree hangafamoo kan xumuraati moo jiddu galeessa kan jedhus bifa gaafiitiin si qophaa'ee jira. Mee akkamii maatii kee keessatti sadarkaa kamirratti argamta? Maatiin kiyya ijoollee baay'ee qabani. Isaan keessaa ani sadaffaa irratti argama. Anaa gadilli baay'ee jiran maatii abbaan koo walumaa galatti ijoollee 13 qaba. Haadha tiyyarraa garuu ijoollee 9 argate. Hedduun galatoomii akkuma argite sadarkaa lammaffaa sadaffaa irra jira jettee jirti. Opportunity guddaa qabdaa maatii keessatti jechaadha. Meegaa sadarkaan barnoota keetii imalli barnoota keetii maal fakkaata? Mana barumsaa tokko hanga 8 barachuu jira. 8 hanga 10 hanga kolleejii yookaan yuunivarsiitii imalli akkasii jira. Imalli keemee akkamii sadarkaa barnootaa keessatti jechaadha? Kutaa tokko hanga kutaa 6 achuma bakka dhalootaa kee magaalaa Qancarreetti baradhe. 7 hanga 10 magaalaa Asallaatti magaalaa Arsii Ba'aa Guddoo magaalaa Asallaatti baradhe xumure. Sabboda kolleejii magaalaa Adaamaatti baradhe. Amma immoo yuunivarsiitii Nebraaskaa barataa jira jechuudha. Ayyeegaa sagantaa har'aa kan daawwachaa jirtan qophii keessummaati. Keessummaa keenya har'aa irratti immoo shamarree Dacheesii Komandoo keessatti dhalattee har'aan tana biyya baqaa keessa jirtu hawwii ofishaalidha. Hawwii ofishaal akkuma argitanitti Oromoon maatii hedduu horata. Akka har'aa kana yookaan immoo qorsa adda addaa fayyadamuun hin jiru. Abboonni keenya kaleessa hanguma humni isaanii danda'e ilmaan argatanii. Kanaaf keessaayyuu hawaasni komandoo kun akka malee wal horuudhaan Oromiyaa keessatti adda durummaan eeraman dhugaa dubbachuudhaaf maatii 2 maatii 3 qabaachuun kun akka aadaatti ilaalama jecha Arsii keessatti walumaa galatti lafa komandoo kana keessatti obboleewwan kee hangana qabaachuun kee kennaadha. Har'aan tanatti barbaadaniitu argachuu yeroo rakkoo ta'e keessa jirra jechaadha.
baga gammaddisin jechuun barbaada dhimma maatii keetiitiin wal qabsise. Akkasuma immoo barumsa sadarkaa hagaadhaa yuunivarsiitii sadarkaa ga'u kanattis barachaa jirta. Meegaa imala barnoota keetii keessatti keessaayyuu kolleejii yeroo turtetti mee mudannoo si mudate jira kara biyyaati osoo hin bahin duratti tarii qormaataan ta'uu mala tarii immootu magaalaa yeroo ol dhufan kana mana kireeffatanii jiraachuun mala kanniin wal qabatee imala kee barnoota keessatti sadarkaa lammaffaatiif kolleejii keessatti wanti si mudate jira seenaa akka seenaatti wanti yaadattu. Akka seenaatti waan yaadattu hin qabu waan qunnamni waan addaa jedhu hin qabu. Waan adda waan qunnamni hin qabu dakki. Ayyeegaa hedduun galatoomii waan inni qunname hin qabu jettee jirti tarii garii yeroo yaadannellee ni jira. Meegaa asirratti akkuma beekamu barumsa maaliin baratte biyyatti kolleejii yeroo turtetti? Accounting baradhe. Accounting and management. Accounting and management baratteen jirta jechaadha. Mee barumsan turtii waggaa sadiitti natti fakkaate yoo dogoggoruun baadde COC kan jedhamu sun isinirra jalqabe moo san jala darbiteerta? Nurra jalqabe. Actually nurra jalqabe. Yeah. COC bareeda COC qormaata gaariidha. Ayyee. Anaaf COC baay'ee gaarii ture garuu. COC competence of century anas waluma fakkaanne chaanarratti hin jalqabe nu hiriira baanee yeroo sammaa nurra jalqabe jenneetiin wanti kun nu balleessuuf kan jedhu hiriira baa turre seenaa wal fakkaatu qabna jechaadha. Anyway har'an tana biyya baqaa jirta hawwi imala kee Oromiyaa keessaa maaltu si baase akkamitti ba'uu dandeesse gara biyya ormaadhaa jechaadha. Actually an karaa siyaasaatiin hin baane karaa siyaasaatiin dhiibbaa hedduun ture anis waa baay'ee dalagaa ture uummata Oromootiif namoonni baay'een na beekan hawwii firaa oliin na beekanii bara 2014 irraa jalqabee waa hedduu dalagaa ture yeroo uummanni keenya uummanni Oromoo Sumaalirraa buqqa'e illee heerumeera abbaa manaa qaba abbaan manaa koo abbaa manaa gaarii ture. Waan ani barbaadu fedhii ani qabu san waan beekuuf saba kiyya gargaaruuf tattaaffii ani qabu san na deeggaraa ture. Hanga raayituu deemee odoo abbaa manaa qabu maatiin kiyyayyuu akkamitti itti dhiista akkamitti deemti intalli manaa baateedhani garuu ani hanga daangaa deemee uummata kiyya gargaaraa ture. Magaalaa Asallaarratti qeerroon Oromoo waan jedhamu hin jiru ture hin beekamu ta'e. So anatu yeroo sanii ijaaree raayituu deemnee achi gaafa deebinu. Akkamitti intalli dhalaa tokko deemtee nu as teenne jedhanii ergasii booda qeerroon magaalaa Asallaa keessatti ijaarame. Waa baay'ee hojjetaa ture garuu saniin hin baane iskoolaarshiippii barumsa argannee mabaanee biyyarra. Wayin na yaadachiifte dhugaa dubbachuuf barra Oromiyaan ciniinsuu guddaa keessa galte Oromoonni kibba bahaa Harargeef Arsii akkasuma kutaa Wallaggaa dabalatee jechaadha Oromoonni keenya shiiraadhaan qe'ee isaaniirraa buqqaanii turan. Akka adda durummaatti yoo ilaalle Oromoota bahaa Harargee olaalle Oromoon naannoo Sumaalee jiran hedduun isaanii buqqaaniitiin dararamanii turan. Haaluma kanaan gammoojjii Baalee keessatti gootonni Waaqoo guutuu ilmaan Haaji Adam Saaddo Koloneel Aliyyi Cirriidhaa qe'ee isaaniirraa buqqaanillee lafa keenya gadi dhiifnee deemnu jechaadhaan shamarreen inumaayyuu suuraa ka'aatiin yeroo gadhiisantu ture rasaasa qabatanii daangaa isaanii yeroo dheegaa turantu ture jechaadha Oromiyaa keessaa naannoo Booranaa kanas dabalatee jechaadha. Mee kanarratti keessaayyuu raayituun deeme jechaa jirta raayituun deeme jechuun sun hedduunatti dhugaa dubbachuun miira keessa nagalchee wanni kun na mudatallee jedhee yaanne mee akkamitti gara raayituu karaan sunuyyuu ulfaataadha daandiin ulfaataadha raayituu akkamitti imaluu dandeesse har'an tanaa Sohumar Relief Development Organization Arafaat ka Oromoo hiriyyaa kiyya qophii sanarrattis gama yuutuubiitiin duula goonee gargaarsa adda addaatu inumaa ijoolleen Oromoo kan dhalataan godina sanii keessa hin jirre qarshii Itoophiyaa 380 gurguree jechaadha ji'a takka osoo hin gahin jechaadha. Meegaa asitti nu yaadachiise akkamitti gara raayituu deemuu dandeesse yeroo sanitti warraaqsi qabsoo Oromoos akka malee finiinaa ture olii gadis deemuun baay'ee ulfaataa ture mee akkamitti gara raayituu deemuu dandeesse dhugaa dubbachuuf hawwi. Dhugaa dubbachuuf yeroon sun baay'ee yeroo ulfaataa ture yeroo mootummaan fi uummanni Oromoo kokkee wal qabee haa ta'u malee uummanni keenya garmalee buqqa'ee beela'ee rakkataa ture qe'ee isaaniirraa buqqaanii waan turaniif ani yeroo sanitti kolleejii Adaamaa baradha. So barsiistota Oromoo kan itti dhiyaatu irraa maallaqa gaafachuun gargaarsa uffata waan adda addaa guuree qeerroo magaalaa Adaamaa ijoollee bebbeekurraa gaafadhee warra Asallaa jiran ijoollee dubbisee namni hin sodaate deemu yeroon sun baay'ee rakkisaa ture hin sodaatan ijoollee.
hanga ta'e tokko ijoollee walitti erga qabamnee booda nu gaafa qidaamee imala deemuuf gaafa jimaataa ijoolleen waliin deemna jennee tumamanii hidhamanii kun mana yaalaa galee kun mana yaalaa galee nama dhiira afurii fi ana shamara takka nama 5 taanee imala jalqabne konkolaataa kiraa fudhannee konkolaataan gaafa baalee roobee ga'u kana booda hin deemu jedhe asfaaltii irraa bu'ee karaa piistaan deemu jedhee nu didee nu harkaa deebi'e jechuudha. Isaan booda ijoollee hiriyoota qaba ture ani magaalaa Dambal Baalee jiru. Isaan konkolaataa achi nu erganii isaan nu simatanii Dambal Baalee irraan gara Raayituu nu geessanii baay'ee rakkisaa ture. Garas deemullee baay'ee rakkoo ture. Poolisoonni karaarra nu dhaabanii waa baay'ee ture. Garuu Raayituu geennee uummata ijaan argine baay'ee rakkisaa ture wanti sun. Seenaa of duuba nu yaadachiifte inumaayyuu Dambal Baalee yookaan immoo Ismool Amboo jedhamuudhaan qabsoo Oromoo keessatti godina Baaleetti kan beekamtu har'an tana ijoolleen isaanii hedduun isaanii dirree qabsoo jiran inni kun biyyaa baqateetiin qabsoo Oromootiif jecha miidhama gurguddaa kan geggeessan kan akka mucaa xiqqaa ganna 12 keessaayyuu xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohaammed gaaf biyya galu OMN gaaf biyya galu akkasuma miseensonni waraana bilisummaa Oromoo gara kutaa Finfinneetti yeroo galan jechaadha. Kiiloomeetira 450 deemuudhaan kan beekamu Muraadiin fa'aa yaadachuu dandeenya Dambal magaalaa xiqqoo aanaa xiqqoo irraa jechaadha. Mee akkamii inumaayyuu magaalaa Roobee caalaa handhuura magaalaa guddoo caalaa hidhata kan qabdu magaalaa Dambal ture. Qeerroo magaalaa Dambaliin maaltu isin wal barsiise? Qeerroo magaalaa Dambal hiriyyoo qaba ture ani. Hiriyyaa achii qaba. Already Oromummaa wal nu barsiise onlaayinii wal baranne. Garuu simannaan guyyaa san nu taasifame simannaa addaa ture. Ijoolleen jechuun arsiirra yeroo sanitti arsii bahaarra tattaaffiin karaa qabsoo kun baay'ee dadhabaa ture. Osoo nun deemin dura Amboorraa dhufanii deemanii turan. Akkamitti osoo ijoolleen leenjisoo diigaa jirtu Amboorraa darbanii haga dhufanii ijoolleen keenya tattaaffiin hin jiru ture gaafa nu dhandhu garuu simannaa adda ta'e tokko nu simatanii dubbachuu illee hin dandeenye guyyaa sadi. Oromoon edaa hagana wal jaalataa hagana waliif firmataa Oromoon hagana immoo waliif hadoodaa kan jedhu baay'ee natti dhagahame achii booda gaafa viidiyoo san finnee magaalaa sallaa ijoolleetti mul'isnu ijoolleen bu'anii wal gurmeessuutti deebi'anii jechuudha. Magaalaa Dambal Baalee ani jaalala addaa isaaniif qaba. Maanguddoon dubartiin ijoolleen hin hafne gaafa nu simatan. Eeyyangaa galfata seenaa gurguddaa keessaayyuu gargaarsa hawaasa keenya gammoojjii Baalee keessatti qooda fudhatteetiin hirmaattee ijoolleen Waaqoo guutuu Koloneel Alii Cirrii gaafa sirni nafxanyaa Oromoo lafarraa balleessee eenyummaa isaanii irraa jijjiiraa ture lakki jara kana fuulduran dhaabbadha jechuudhaan warroota baalabbaata godina Baalee dura dhaabbachuudhaan keessaayyuu falmii geggeessaa ture Koloneel Hussein Bunes raayituma keessa jechaadha. Qabsoo san irratti inumaayyuu nafxanyaan hin du'u waaqarraa dhufe yeroo jedhanitti lakki ni du'a ajjeeseetiin isin garsiisa jechuun xiiqii keessa galeetiin ajjeesee garsiisaa ture jechaadha. Har'aan tana dhugaa dubbachuuf hawwi miira guddaa keessa nu galchite akka nam tokkotti dhalataa lafa sanii ta'uun kiyya carraan qaba jechaadha. Maaliif shamarree kaleessa uummata keenya gammoojjii Baalee bira dhaabbattee ummata keenya gaafa sirni sun ulfaataa ture gaafa daandiin ulfaataa ture gaafa Oromoo wal bira dhufuudhaaf wal shakkaa ture keessatti qeerroo Dambal wajjin dippiloomaasii godhattee inumaayyuu haala addaatiin konnekshinii godhachuudhaan qabsoo Oromoo keessatti gargaarsa Oromoo keessatti tokkummaa Oromoo keessatti hirmaachaa turte wajjin dubbachuuni akkasuma immoo MW yookaan madda walaabuun akkuma beekamu gumaata qabsoo Oromoo keessa jaarraa 16ffaa keessatti bakka Oromoo walitti dhufeetiin aadaa duudhaa isaatti geggeeffataa ture hanga laga mormorcheetiin diinarratti qabsoo geggeessaa ture mandheen isaa madda walaabuun akka ture seenaaleen manguddoo irraa odeeffadheen hanga tokko ni addeessacha. Istiidiyoo madda walaabuu keessatti argamtee yaada kennachaa jirta. Mee haalli hawaasa keenya gaafsan argite raayituu keessatti akkam ture maaltu sitti dhagame erga bakka sanitti hirmaattee galteen boodatti? Wanti yeroo sana achitti mul'atu waan addaati jechuun Oromoon lafa isaarraa buqqa'ee uummanni gaafa san raayituutti waan nuun jedhan tokko jira. Dhaamsa isinii dhaamna dhaamsa kana Oromoo biraan nuugaa jedhanii. Nuti Oromoon as raayituu jirru ka buqqa'aa jirruu fi ka asitti diinni nu ajjeesaa jirruuf ka qalamaa jirruu fi lafa teenna tadhakaa tanaa miti jedhani. Ol darbanii taaniif nu kanaaf du'aa jirra malee dhagaa kanaaf du'aan jirru jedhan. So wanti sun baay'ee namatti dhagama. Oromoon garuu baay'ee hin birmanne naannoo sanitti.
hanga dhallee wanti sun hiikkaa hin arganne furmaata hin arganne Oromoon naannoo sanii addan kanallee beela'aa jira. So Oromoon bakka jiru osoo walii birmatee osoo lafa seenaati lafa Baalee keessattuu seenaa qabsoo Oromoo keessatti qabsoo qotee bultoota Baalee jedhamee kan beekamu seenaa Oromoo keessatti baay'ee yeroo hunda kan ka'udha. So Oromoon birmatee uummata beela'aan jiru kana gargaaruu qaba jedha. Uummanni sun uummata jaalalaati dhugaa uummata addaati. Oromummaa kiyyayyuu gaafsan garmalee natti dhagahame gaafa achi deemu. Keessaayyuu yaada keetirraa yaada rimee amma naa kennite keessaa wanti sirraa hubadhe keessaa bara san gaafan gammoojjii Baalee raayituun deemee hawaasni ergaa nutti dabarfatan jettee jirta. Ergaan isaan dabarfatan keessaa hawaasni kun kallattiidhaan kan irratti geggeessaa jiruu fi rakkinaa miti sirraa rakkoo miti. Hawaasni kun wantiin nu wajjiin yookaan immoo hawaasni kun wantiin nuti dhaamate keessaa tokko ergaa obbolummaa fi oromummaati. Yeroo sanitti daangaan Oromoo cabee jira, daangaan Baalee cabee jira. Daangaan kun yeroo cabetti immoo nuti hawaasni keenya gammoojjii Baaleedhaa wanti har'aan tana lafa kanarratti dhumaa jirruuf, wanti beelaa fi jirruu fi dhimma biraa tokkollee hin qabnu, dhimma dhuunfaa tokkollee hin qabnu. Nuti kan qabnu lafa kana yoo gadhiifne deemne taate baddaan Baalee lafti Oromiyaa garri ol aanu kunis ni saamama. Yoo waan kana dabarsinee kennine imaana abboota keenyaattu nu dhoorga kan jedhu yaada nu qoodan jettee jirte jechaadha. Shamarreen dhageeffachaa jirtan kuni hawwii oofishaalidha. Hawwii oofishaal gara feesbuukaatiinis hawwii Firaa'ol jechuudhaan shamarree beekamtuudha. Dhugaa dubbachuuf sagantaa kanarratti yaada kana yeroo naa kennitu waan kanallee ishii irraan eegne ture. Proogiraama qabanneetumaan walitti dhufuuf dirqamne jechaadha. Yeroo proogiraama qabadhee walitti dhufnu kanatti keessaayyuu waan ani hin yaadin tokko na qunname. Innis maali? Bara 2020 taate barichallee yaadachuu baadhu bara san irra deebitee na yaadachiisuu dandeessi hawwiin jechaadha. Bara san hawwii barri sun bara kami? 2018. Eeyyan bara 2018 inumaayyuu asallaa irratti yeroo qeerroon tokkummaa humni isaanii reef lafa dhufaa jirutti adda durummaan ijoollee ijaartee barsiisota irraa waan qabdu mallaqa xiqqoo san walitti qabdee hawaasa keenya gammoojjii Baalee bira dhaquusi amman tana na beeksifte jechaadha. Odeessa kana quban qabu ture. Kanaaf hawaasni keenya keessaayyuu dhalattoonni godinichaas ta'e Oromoon addunyaa kanarra jirtan hawwii oofishaal gama YouTube chaanaaliitiinis argachuu dandeessanii gama peejiitiinis maqaa ishee gama madda olaabuu broadcasting peejii jalattiinis ni maxxansa akkasuma madda olaabuu jalatti liinkii isinii kaayachaadha. Shamarreen tuni dhugaa nurraa qabdi, seenaa nurraa qabdi. Gaafa namni nu yaadatin, gaafa namni keenya hawaasa keenya raayituu bira dhaquudhaaf daandiin ulfaataa jechaa turetti san hundaa cabsitee seenaa kaawwattee har'aan tana kutaa Ameerikaa teetteetiin yoo waa'ee Baalee dubbattu kan caalaa wanti nama gammachiisu tokko hin jiru jechaadha. Ishee raajis waa baranne jeetii yaada. Akkasuma Arafaat ka Oromoo itti gaafatamaa yookaan maaneejara Soofmar dhaabbata Soofmar jechaadha. Har'aan tana hawaasa keenya gammoojjii gargaaraa jiru. Shamarroota akkanaa kana kallattiidhaan jabeessuun akka qaban dhalattoota godinichaas ta'e warroota si deeggaraniif ergaa akka dabarsitu nutis kallattiidhaan gamanumaa si dabarsina. Viidiyoo kanas kallattiidhaan si bira gaya. Tarii wal beekuu dandeessamme Arafaat ka Oromootiin wal beektaa dargaggeessa har'aan tana kallattii adda addaatiin qabsoo Oromoo keessatti hirmaataa jiru. Qabsoo keessaayyuu gargaarsa hiyyummaa mo'achuu keessatti barnootaan Oromoo humneessuu keessatti hirmaataa jiru. Kana keessatti mee akkamii hirmaachuu dandeessa walquba qabdanii? Actually, Arafaatiin qaamaan waliin beeknu. Yeroo inni gara mucaallee qabadhu rakkoon qabu. Ofirrallee keettee haasoitu rakkoon qabu. Maaliif rakkoo miti. Mucaassi rakkisaadha. Itti fufi rakkoo miti. Qaamaan waliin beeknu. Garuu isaaniin beeka. Namni isaan beeknu hin jiru. Yeroo inni gara Finfinnee dhufee gara OMN dhufu sanitti ani haadha mucaa ciisaa soo carraa saniin fagaadhee ture xiqqoo namoota waliin quunnamu. Garuu hin beeka Arafaatiin. Hawwii hedduun si dinqisiifadha dhugaa dubbachuudhaa fi mana madda olaabuu YouTube chaanaalii keessatti dhuftee keessaayyuu asiin durallee yaada naa kennaa turte ni yaadadha ji'a 4 akkas dura jechaadha. Har'aan tana ammootu haala kanaan dhugaa osoo beekee akkanatti sirraan fagaadhu si jabeessuun danda'a jechaadha. Ammas immoo akka obboleessa Oromoo tokkaatti hangan danda'een anis ijoollee Oromoottiin lallabeetiin jechaadha. Sabboontu akkana
kaleessa goyte Oromoon cabetti Oromoon cabuun qabu Oromoon beela'uun qabu jettee gammoojjii keessa deemte hawaasa keenya imaanaa abboota keenyaati ummanni gammoojjii Baalee kun lafa isaanii eegaa jiranii kanaaf bira dhaquun qaba jetteetiin kallattiidhaan waan argatterraa hawaasa keetirraa waa funaantee dhaquun seenaa keessatti godaannisa guddaa nuuf ta'eetiin jira jechaadha. Mee asirratti dhugaa dubbachuudhaa fi ergaa hawaasa sanirraa maal sitti dhagame gaafa hawaasni sun akka isin jedhe keessaayyuu ergaa sitti dhaammata sanirraa? Ergaan sun ergaa guddaadha. I don't know. Kana waan jedhee yoo miti yeroo sanitti baay'ee emotional taanee rakkoon uummata sanirra gahaa turellee rakkoo uummata Oromoo hundaati. Uummanni Oromoo bakkuma jiru ammallee bira dhaabbatuu qaba. Achi raayituu qofa miti bakki nan deeme hanga Hammarreessaa kaampiillee deemneerraa erga raayituu deemnee booda gaafa Hammarreessaa deemnu immoo rakkoon qunnamee jira. Mootummaan yeroo san baay'ee sochii Oromoo kana hin jaallatu ture. Konkolaataa dhaabanillee rasaasallee nutti baafatanii turanii. Sabboontota ijoollee Oromoo poolisoonni magaalaa Asallaarraa nu waliin deeman jiru. Osoo nu jirru isiniin duutan nuti isin dura dhuma jedhanii ijoolleen wal qabanii turanii. Ijoolleen sun har'a hojiirraa ari'amanii hin jiranii poolisoonni yeroo san nu waliin deeman. So rakkoon Oromoo hadhallee hin furamne. Oromoon immoo rakkoon Oromoo ka furuu danda'u Oromooma jedha. Maaliif Oromoon walii galuu qaba? Siyaasaanillee hangam gargar taanullee yaada siyaasaa garaagaraa qabaannullee wal kabajuu. Yaada walii kabajuu qabna. Fakkeenyaaf yaada kan kee ani jaaladhu yoo ta'e si arrabsuu hin qabu. Yoo danda'e yaada keetiin walii galuun irra jira. Rakkoon amma Oromoo bira argaa jirru garuu paartii tokko arrabsaa tokko deeggaru. Arrabsoo osoo hin taane qeeqa malee ka qabsoo bakkaan ga'u galmaan ga'u qeeqanii yaada wal jijjiiruun malee arrabsoo miti kanatti hin amanaan. Paartii kamiyyuu arrabsuu hin barbaadu Oromoof jedhee dhaabbate kamiyyuu taanaan. So rakkoo Oromoo ka furu ammallee Oromoo. Rakkoon Oromoo hanga Oromoo walii galee hin furitti yoomillee hin furamu. Hawwi asirratti keessaayyuu wanti na yaadachiifte keessaa qophii kanarratti jechaadha. Waa'ee Hammarreessa jechaadha. Bakka kana deemuudhaan iddoo kana keessaayyuu Harargee natti fakkaate yeroo goggoruun baadde baha Oromiyaa amma Hammarreessaatti deemuudhaan jettee jirti. Mucayyoo tana dhageeffachaa jirtanii warroonni na dhageeffachaa jirtan dhalattoonni naannoo Harargeedha. Mucayyoon tuni gaafa Oromoon beelawe gaafa Oromoon keessaa irraa buqqa'e kallattiidhaan iddoo sanitti argamuudhaan osoo fageenyi hin daangessin osoo gammoojjummaan isheen daangessin kallattiidhaan iddoo sanitti argamteetiin sagantaa sanarratti hirmaachaa turte jechaadha. Dhugaa dubbachuuf waan baay'ee garaa nama nyaatu keessa anis akka tasaatiin wal barreechaadha. Hawwii ofishaal kaleessa uummata Oromootiif gaafa uummanni Oromoo beelawaa ture gaafa Oromoon qeerraa buqqa'aa turetti kallattiidhaan iddoo san dhayxeetiin gargaaraa turte jechaadha. Akkuma dhageessan kanatti jechaadha. Wanti nama ajaa'ibsiisu gammoojjii Baalee bira darbite hin dhaabbanne ol deebite Asallaan teenne barumsa isheetiin deebine kallattiidhaan Harargee dhaquudhaan Harargeen beela'uun qabu Harargeen keessaarraa buqqa'uun qabu waan qabnuun bira dhaabbanna jechuudhaan hamma Hammarreessaatti deemuudhaan hawaasa keenya gargaaraa turte jechaadha. Hawwii ofishaal daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan sagantaa tamsaasa kallattiidha. Gama hawwii ofishaal qophii keessummaa shamarran irratti shamarran humneessuu irratti shamarran qabsoo Oromoo keessatti akkam turan siyaasa Oromoo keessatti akkam turan duudhaa Oromoo keessatti akkam turan dinagdee Oromoo keessatti akkam turan kan jedhu irratti fuulleffatee sagantaa isin qopheessaa jirudha. Kan ilaalaa jirtan immoo foddaa madda walaabuutiin akkuma beekamu dhugaa dubbachuudhaa fi shamarreen kun shamarree seenaa addaa galmeeffattedha. Dubbii garaa nama nyaatu waa'ee hawaasa Oromoo gammoojjii Baaleedha. Aanaa raayituu dhaquudhaan inumaayyuu magaalaa Roobee yeroo geenne konkolaataan lafa kanarra hin deemnu korokonchiidha daandiin isaa hin deemnu jedhanii yeroo yaada nutti jijjiiranitti abdiin nutti dukkanaa'ee ture. Garuu abdiin nutti dukkanaa'ee jennee imaanaa keenya magaalaa Asallaarraa kaane qeerroo nama muraasaan kaane mallaqa xixiqqoo barsiisota irraa furanne mallaqa xixiqqoo mandara keessa deemnee karanne kana hawaasa keenya biraan kallattiidhaan osoo hin gahin hin deebinu jechuudhaan imalli keessaayyuu obboleettii teenya Hawwii Firaa'ol gama feesbuukaatiin namoonni hedduun akkasitti beekan jechaadha. Shamarree qabsooftuu turte shamarree sagalee uummata Oromoo ta'aa turte jechaadha. Gama Hawwii Firaa'ol gama peejiitiin jirti jechaadha.
akkasuma gama YouTube chaanaaliitiinis hawwii official har'an tana haadha ilmaa taate akkasuma biyya baqaa namatti ulfaatte akkuma beektan jechaadha. Ameerikaa keessatti barumsa barachuutu jira, ilmaan guddisuutu jira, jireenya dhuunfaa isaanii sochoosuutu jira. Kana walitti dabalatee mul'achuu dhabdullee seenaan isii kaleessaa akka ishiin mul'attuu fi abdii guddaa itti hora jeetii yaada. Akkuma isiirraa hubattanitti yeroo Baalee Roobee geessetti konkolaataan inumaayyuu karaa korokonchii yookaan immoo karaa mijaawaa hin taane kanarra hin deemu jedhee yeroo waadaa jalaa diigetti ture jechaadha. Kanas abdiin kutanne shilingii yookaan immoo qarshii tokko namarraa karanne kana fuunee hawaasa keenya gammoojjii Baalee biraan ga'uu qabna kan jedhu ejjennoo kaleessa ba'aniin osoo karatti nambisiin qeerroo Dambal wajjin wal qunnamaniitiin kallattiidhaan garas deemnee jirra kan jedhu yaada naa qoodde jechaadha. Akkasuma immoo qeerroo magaalaa Dambal haala addaatiin dinqisiifattee jirti dhugaa dubbachuuf akkuma beekamu seenaa qabsoo Oromoo keessatti qeerroon magaalaa Dambal Small Amboo jedhamuudhaan riqicha qabsoo godina san keessatti adda dureen magaalaa dheeramtudha jechaadha. San bira darbitee eegaraayituu dhayiteen boodatti immoo hawaasni naannoo sanii dhaamata addaatti dhaammatee dhaammanni isaanitti dhaammatan keessaa tokko nuti kan asitti ajjeefamaa jirruuf yookaan mootu asitti rakkachaa jirruuf daangaa keenya kana cabsaniitiin gara Oromiyaa kutaa ol aanutti akka hin darbineef wareegama kafalaa jirra kan jedhu jecha ulfaataa baay'ee waan garaa nama nyaatu nu dabarsan jechuudhaan imala ishii gammoojjii Baalee aanaa raayituutti goote keessa jecha yaadattu jechaadha har'an tanatti yoo xinnaate waggaa 5 deema jechaadha. Akkasuma mootu gara baha Oromiyaa Harargee dhaqxe. Uummanni keenya gammoojjii Harargees ta'e kan Baaleedha shiira diinaatiin buqqaan qe'ee isaanirraa buqqaani. Kanaaf nuti ilmaan Oromoodha magaalaa keessaa qofa suuraa isaanii poost gatuun gahaa miti qaamaan biratti argamuu qabna kan jedhuun ejjennoo godhachuudhaan gama Hammareessaa deemuudhaan seenaa addaa dalagaa turan jechaadha. Yeroo sanitti haalli nageenyaatiin wal qabatee rakkoon gurguddaan jira, dargaggoota hidhuun jira, sodaachisuun jira, doorsisni adda addaa ni jira. Garuu sabboontonni poolisoonni Oromiyaa nu cinaa dhaabbatanii osoo nuti jirru diinni isinitti duulu isinitti roorrisu kan jedhuun nu bira dhaabbatanii har'an poolisoonni sun irra hedduun isaanii kun hojiirraa dhari'amanii jiranii kun hidhamanii jiranii. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa waan kaleessaa irraa maal barattan kan isin ergaa isin dabarsuun barbaada. Mee gaafa Hammareessaa deemtisan maal fakkaata qophiin Harargeedha hawaasa keenya Harargee akkamitti ilaalte hawwii? Hammareessaa yeroo sanitti yeroon haala hamaa ture yeroo mootummaan naannoo Sumaalee uummata Oromoo dararaatti ture. Akka carraa ta'ee gaafa nu magaalaa san seennu mootummaan sunillee magaalaa Harar ture. Wanti godhamaa ture waan addaati. Karaa imala keenya erga Harar seennee booda halkan seennee gara Hammareessaa deemuuf bullee barii deemuuf kaane nu se'aniiti ijoollee biraa akka qarqaarsaaf gara Jimmaarraa dhufan karaatti makiinarraa buusanii baay'ee tuman baay'ee dararanii erga isaan darbanii booda immoo yeroo nu dhannu uummanni baay'ee rifatee ture warri kaampii keessa ture jala nu dabarse jechuudha. Rabbiin garuu ijoolleen miidhamanii garam akka darban